Barreessite sun Hiriyaa kana jechuun. Wallahi inni dambiin na beekama. Dhiiroo geelee ture moo ammaa ta'e jaalatee ture diddeensa. Ah, na fakkaatin na ilma abbaa kiyyaayyuu ta'inna. Aboo ati abbaa kiyya moo? No laala akkana ijoolleen Arsii ilaala. Hariif akkana goolii namaa geessite argitanii. Maal? Sanifooti Arsiidha ree. Ani moo Arsii miti. Shawaadha. Oromoo. Walloodhaati. Wallaan Oromoo. Harargeedhaati. Oromoo. Oromoo 30. Wallahi 30 maa daa'ima. Isiin aseetanii 30 kanaa barreessitan. 23 yaa. Naay. 50. Ati na beekte siin jedhe abbaan 50. Namicha 40 barreesse santu na argate dhugaa dubbachuu. Abbaa 40 een maqaan isaa Saadam. Saadam. Wallahi ati correct barreessiteerta. Oggaa xiqqoo qofa Wallahi? jedhe wallahi. Abeet abeet amma inni hiriyaa ammaa ta'eeti jechuudha. Nine. Inni akkanumaan tilmaame warra 50 60 barreessu kana hiriyaan ummaa tiyya. Wallahi kumatiidhaa jedhamni. Isinii taateemi? Amma hundaafiyyuu share godhaa, screenshot godhaa, suuqii kiyya naa beeksisa. Ganda haadha faatee dhalattee isiin beekaa dhugaa rabbi. Ani wallahi rakkoon Haadha qabu. faateetiif isiin ollaadha. 39 wallahi umrii kiyya nama kana beeke. Wallahi. Warabba kaaba. Wallahi umrii kiyya kan dhugaa isa barreesse 39. Rabbi. Wallahi laazim. Abeet abeet. Ganda haadha faateeti manni tokko jidduun jiru haadha faateetiif isaan olla. Ani kan jedhu mee hagana taphtaba dogootanii maal isin qaba? Arsii ganda hamsiin jedhi himi. Arsii miti. Himi. Doo. Ani Oromoodha. Jaarsa sii gaafadheen isin hima boo. Wallahi dhiisinarra. 39 jedhaan kofla cichan. Ilmi kiyyaa 18. Deemasi daa'ima xiqqoo. Amma 39 fi 9. Maashaallah. Aarsuu hin dandeessan. Obboleettii haadha faateeti. Waan ofii obboleettisiitu wallahi ganda. Ani amma waan isin gaafadhu. Jarana. Hagana hunda mee tapha jaalattu taanaan guyyaa hunda isinii waliin qoosa. Suuqii kiyya qofa naa beeksisa. Suuqii Biniyaam haadha warraa afaan Oromoo na jalaa kutee mee ifimi ati sirriitti ifimi mee suuqii kana ibsadhu ati suuqii kana ibsi. Suuqiin tun Tokkummaa Afrikaa jedhamti. Biyya Jarman magaalaa Frankfurt keessatti hundooftee amma ji'a 3f deemaa jirti. Kanaaf warroonni biyya keessaaf biyya alaallee share share godhaa. Namoota bira akka geettu nuu godhaa. Adreessa isiitii fi bilbilli isii viidiyoo Nasraa jala argama. TikToka kiyya silaayyuu follow godhaa jechuuf hin danda'u. Feesbuuka kiyya jala jira bilbilli isaanii. Feesbuuka kiyya live seennee dheengadda feesbuuka kiyya gubbatti barreessee jira bilbila isaanii. Waan ati himtu siimu ganda kee maqaa afaan Oromootiin himi fi afaan Jarmaniitiin himiif bakka magaalaa. An dhugaa 40 jette. Ati dhugaa 40? Marlee riyaati yoo gama takka na jaalta. Hojii kee. Wallahi isin jaaladha Oromoo. Araadaadha. Araadaadha. Ani moo? Wallahi ani gowwa. Ati Arsi garuu. An gowwa. Arsiidhaami. Oromoo. Antalsi komantooti meeti. Oromoo. Arsi ganda kameeti. Miti. Himi. Gandummaa down down gandummaa. Himi. Gandummaan fedhu. Himbi. Arsiidhaami ati. Miti. Jimmaadha. Harargeedha. Walloo. Eessa argadhee walloo? Intalli qabsiisa. Walloon ta warqiituuti bar. Walloon Oromoo. Ati eessa? Ati eessa? Oromtitti. Maqaan kee eenyu? Yes, Oromtitti. Maqaan kee eenyu? Maqaan kee eenyu? Ani moo? Eh? Maqaan Habaasaa Oromoo. Maqaan Habaasaa. Muluu jedhama mee. Namni Mulu guutuu afaan Oromootiin. Namni 435. Maqaan kiyya Guutuu jedhama. Guutuu jedhamee ganda tokko waamamuu qaba anummaan rabbi jedha. Guutuu maqaa namni Guutuu jedhamee Maqaan kee waamame. Oromiyaadha jaan. Oromiyaa. Nachuunis Oromiyaa. Gandi kee qabaleetami. Hangan nan beeku. Guutuu dhufte. Hiriyaan haadha tiyyaas keessa. Yoo jiraatte naa himmee ganda kiyyaaf bakkaan itti dhaladhellee. Isa beeka wallaahi. Waan ani si gaafadhu dhaggeeffadhu. Maqaan kee muluu eenyuti? Sabboontu Oromoo jedhamti. Yaa Muluu eenyuti ati? ishii badiis. Muluu eenyuti? Ayu. Eh? Argaa. Argaa eenyu? Cootaa. Cootaa eenyu? Achiin akka Oromoo galtu. Argaa coota ambo guraaroon kan waayyuti. Waayyuu kana eenyuti? Hin beeku wallaahi. Hin beeku wallaahi hin beeku. Waayyuu ni beektanii Oromoo. Ani beeka jette. Si beeka nama si beeku. Arsii. Arsii eessa? Arsii eessa rabbi adii? Dadhabnee bara jalan ani waa tokko sin gaafadha. Tap tap maaliif nu gootu qoyi garuu? Waa tokko sin gaafadha Oromoo. Qoy Oromummaan nun ga'u afaan haasofnu kun hin ga'u maal nuu godha mee ganda keessa bocuun. Yoo duute eenyu siimna ammaa yoo si Ma yoo du'e teessa dhatte. Eekaa ganda keessatti Ganda maali Oromoon guutuun kiyyaame Oromoon guutuun miidiyaa irra na himta. Ganda keessanii. Arsii lixaa deema si biyya lixin jedhu ani. Si beekta. Deas. Si beekta. Biyya lixi siin jedhu deema si. Wallaahi si beekta Arsii lixaa ta'etti sana. Kokolee Gano ganda siimaa. Awa kolfaan du'e ati kolfaan si ajjeesu rabbiin. Ganda siimte argite. Eenyu rabbii jedhe namni kun. Ayyaayya hin beekan. Kunoo. Aboo ani nama hata ani nama soba akkana na saaxilina yaaki. Amma famous godhuu qaba isii haati. Wallaahi Arsii lixaati jette argite. Kun walaa. Hin kakatti yookiillee. Argite. Shaashee koo. Arsii. Arsii lixaa. Eekoo. Taappe. Himamtee jirta bakka. Cadhistanii nama saaxilina. Dhiisa. Namni yookaan nama ajjeesaa yookaan nama sobaa yookaan nama hataa. Oguma himta. Kunoo Arsii lixaati ganda sheekoo. Kunoo la si baran namni hundi. Kofalee kofaleedha. Si baran namni hundi kunoo argite. Dodolaa. Ammallee nan arganne garuu. Kofalee. Uffata aadaa. Hasaasa. Uffata aadaa tokko tokko. Qoree. Abo qoreen si haa waraantu eenyu siin? Block godhuuf deemti. Wallaahi qoreen si haa waraantu eenyu? Block godhe. Wallahi nama si beeku hin jira. Wallahi laazim. Warri biyyaan wajji jira asirra maal taate? Ani Oromiyaa guutuun kan follow kana hin qabne. Hayyee namni qoree jette suni as kootu daddafiiti. Si galchinaa koo gasti seeni. Eenyu siini? I don't know. Namni ganda isii beektan namni Namni shan. qoree jedhe as kootu. Isin ol galchina. Qoree qoree. Allah salbanne jedhe wallaahi laazim jalaan ba'an miidiyaa kanaa. Een baatu malee. Jaranan salphanne nuti hay. Si ol galchinaa barreeffadhuu jettee. Kunno barreeffatanii.